Alhamdulillah Rabbii yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Alhamdulillah Rabbiin yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Bismillaahi jedhee jalqaba maqaasa Arrahmaan Irrahiim tola gaarummaasa. ثم الحمد لله قالتان الدانسا كوفتا كوني قوتو خلقه قباسا inni danda'aadha hin qabu gargaarsa of mootummaansa kan waatti hin fakkeeffamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Sinirraa jiraatu nagaan Rabbi keenya baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya yaa kan biyyaa sin baases dhibeen jireenya rakkoon biyya lafa baansaa jabeenya dhuunfaa keenya taanaan rakkinni jireenya dhiifneerraa godaanne biyyaa biyyee keenya alama keessa tamsa'e uummanni keenya. Yaa Rabbi yoomuma buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyya qabeenya biyyoota hambaatiif kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen naalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uuf teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Bismillaahi jedhee jalqaba maqaasa Arrahmaan Irrahiim tola gaarummaasa. ثم الحمد لله قالتان الدانسا كوفتا كوني قوتو خلقه قباسا inni danda'aadha hin qabu gargaarsa of mootummaansa kan waatti hin fakkeeffamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Sinirraa jiraatu nagaan Rabbi keenya baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya yaa kan biyyaa sin baases dhibeen jireenya rakkoon biyya lafa baansaa jabeenya dhuunfaa keenya taanaan rakkinni jireenya dhiifneerraa godaanne biyyaa biyyee keenya alama keessa tamsa'e uummanni keenya. Yaa Rabbi yoomuma buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyya qabeenya biyyoota hambaatiif kuli taanee teenya. Silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen naalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uuf teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahe nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu.